Hayyee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa walabummaa Oromiyaati. Har'as guyyaa biroo sagantaa birootiin walitti deebineerra. Jaal Karoorsa baga nagaa walitti deebine jaala kiyyaa. Egaa baga nagaan dhufte. Hayyee jaalchicha goobaa sagantaa miidiyaa walabummaa Oromiyaa irratti naafeeruu keetii fi ulfaadhu wayyami jedha. Hayyee galatoomi jaal Karoorsa guyyaa har'aa egaa akkuma beekamu waa'ee qabsoo Oromootii fi siyaasa impaayera Itoophiyaatiin waan wal qabatuu fi waa'ee qabsoo Oromoo irraa haasofna. Qabsoon Oromoo handhuurri qabsoo Oromoo gaafiin Oromoo maali? Oromoon maal barbaada? Oromoon mirga isaatii guutumaan guututti gonfachuudhaaf maal gochuudha qabu? Oromoon maal barbaada? Mee jaal Karoorsa gaafiin Oromoo maaliin? Hayyee gaafii kanarraa ka'uun waggoota 50 booda gaafii kana har'allee deebifnee irra deebi'uun gama tokkoon yoo ilaallu gara of duuba deebi'uu fakkaata. Garuu achirraa yoo kaane malee madda rakkoo Oromoo arguu hin dandeenyu. Gaafii Oromollee dhuka isaa yookiin ijoo isaa arguun hin danda'amu. Kanaaf achirraa ka'uun barbaachisaa ta'a jechuudha. Gaafichuu maali? Deebiin isaa hoo maali ka jedhu kaasuun barbaachisaadha. Kana yeroo dheeraa qarayyoonni adda addaa murnoonni adda addaa ka Oromoos ta'e ka impaayera Itoophiyaa keessatti argaman gaafii kana bifa sadiin kaayaa turanii jechuudha. Maddi rakkoo ilaalcha sanis soqanii arguuf mee daangaalee sadiin kana gabaabsetan irra baya. Tokkoffaa warri gaafiin Oromoo gaafii sabaa qofaadha jedhu. Tokko akkamitti kaa'u gaafii Oromoo akkamitti dhiyeessu ka jedhu kaafna. Kalammata warri gaafiin Oromoo gaafii koloniiti jedhu immoo akkamitti dhiyeessu. Ka sadaffaa lamaanuyyuu ka jedhan immoo gaafiin Oromoo gaafii saballeeti, gaafii kolonummalleeti. Lamaanuu wal keessa jira, wal keessatti deebi'a ka jedhu yoo kaafnu nuhi gaafiin Oromoo gaafii koloniiti jennee akkaataa sanitti addi bilisummaa Oromoollee sagantaa siyaasaatii fi heera isaa irratti akkasitti kaa'ee jechuudha. Karaan qajeelaan ammallee jennu isa kana. Warri gaafiin sabaati jedhu keessattuu gaafii walabummaa Oromiyaa gara gaafii fottoquutitti dhiyeessuu jechuudha. Waliin dha'u. Gaafii walabummaa Oromiyaatii fi dhimmi fottoquu yookiin siyaasaan fottoqiinsa taasuma walittiin dhufu. Kuni maalirraa dhalataa? Kun maalirraa dhufaa? Gaafima sabaatu hundeen beekuu dhaburraa ka maddu ta'a yookiin beekaa jallisuuf impaayera Itoophiyaa keessatti jallisuudhaaf itti dhimma bahanii jechuudha. Keessattuu gaafii kana ka burjaajessan qarayyoota sadi gurguddoo impaayera san keessatti dhageettii qaban jechuun ni danda'ama. Kana kaayuun saaxiluun qeequlleen barbaachisaa waan ta'eef hin kaasa. Tokkoffaa Dr. Masaay Kabbadaa ka jedhamu gaafiin Oromootuyyuu gaafii sabboonummaa shanyiiti jedha. Kan lammataa Doonaald Leevin kan nama hayyuu Ameerikaaniti. Waan Amaarri bukeesse Oromoon buddeena baase yookiin Oromoon bilcheesse jedha. Kanaafuyyuu karaa biraatiin Itoophiyaa Amaarri jalqabe Oromoon fiixa baase ka jedhu burjaajessa waan lamaan dhukkubaa fi qoricha yookiin summii fi qoricha walitti makanii bukeessanii jechuudha. Kuni addaan akka gaariitti calalamuu qaba. Ka sadaffaadhaa Profeesar Mararaa Guddinallee ijaarsa Itoophiyaa keessatti Oromoon qooda qabaa, qooda guddaa qabaa jedha. Gantoota akka Goobana Daaceetii fi Habta Giyoorgis Diinagdee kana fa'aa fakkeenya kaaya. Kunillee dogoggora daangaa hin qabne ta'uu akka gaariitti hubachuun barbaachisaadha. Warri dhimma kana akkaataa kanatti dhiyeessan gaafii walabummaa ni lagatu, ni sodaatu, gara gaafii fottoqummaatiitti gadi xiqqeessu jechuudha. Kanaafuu walabummaan warri kolonii jedhu kolonii ofirraa kaasuun mirga uumamaati fi mirga sabaati.
Addunyaa kanarra fakkeenya Zimbaabuwee fudhachuun hin danda'amu. Afrikoota Ingilizii jalaa, Faransaayii fi Xaaliyaanii, Poorchugaal jalaa bayan kolonii ofirraa kaasan malee hin fottoyne. Walabummaan deebi'ee gaafin isaanii. Oromiyaa irrallee addi bilisummaa Oromoo akkaataa sagantaa isaa irratti kaayatetti kolonii ofirraa kaafnee Oromiyaa walabaa ijaarraa jedha. Kanaafuu waliin dha'uun kun dhaabbachuu qaba. Dhiyeennuma kana Abiy Ahmad Itoophiyaa maxaqlalim lamaganxalim attimachim jedha. Sirnichuyyuu xaqlaayidha. Madammarimti isaatuyyuu xaqlaayidha. Kuni kijiba. Kijiba burjaajessaa daangaa hin qabne ka osoo argan nyaara haadatanii nama kijibanii jechuudha. Kanaafuyyuu wanni inni jedhuyyuu mataa isaa waggoota aangoo qabate kana keessatti maddamar ka jedhu kun xaqlil ka jedhu jechuudha. Itoophiyaa dullatti inuyyuu nafxanyaa haarawillee miti ilaalchi kun. Nafxanyaa dullatti Itoophiyaa dullatti san deebisuu fi xaqlaay deebisuuf osoo hojjetu nyaara haadatee immoo attimachim jedha. Kanaafuu magganxal ka jedhu kun sodaa guddaadha. Karaa biraatiin adda bilisummaa Oromoo keessatti illee keessattuu ilaalchi dogoggoraan kun daadee baasee jira waggoota 50 darban. Maaliifii magganxal nuun jedhu, fottoqqeedha nuun jedhu, shorarkeessa nuun jedhu, yookiin mootuyyuu finxaaleeyyii nuun jedhu. Kanaafuyyuu gaafii kana dhoksuu qabna, gaafii walabummaa dhoksuu qabna, tooftaan haguu qabna ka jedhu hanga har'aatitti maraammartoo kana keessaa hin baane jechuudha. Kuni sirriitti akka gaariitti qulqullaa'uu qaba. Waan lama waan walitti hin dhufne walitti fiduun bakka tokko kaa'uun dogoggora guddaa akka ta'e asiin kana saaxiluun barbaachisaadha. Kanarratti haga kana eega jedheen booda gara gaafii lammataatitti yoo dhufne gaafiin lammataa Oromoon mirga isaa akkamitti argata ka jedhu kun gaafii bu'uura tarsimootii jechuudha. Bu'uura tarsimoo akkamitti walabummaa hawwusan, walabummaa karoorfatee akka kaayooma sakaatitti lafa kaate san akkamitti achi gaaya? Akkamitti Oromiyaa walaboomsuun danda'ama ka jedhu kuni gaafii tarsimooti. Gaafiin kuni tokkoffaa mul'ata tarsimoo qabaa addi bilisummaa Oromoo. Mul'anni tarsimoo impaayera Itoophiyaa diiguu fi Oromiyaa walabaa ijaaruudha. Mul'ata ijaarsaatii fi mul'ata diigaati. Negative and positive vision ka jennuun jechuudha. Ka biraa immoo kana keessaa fakkeenyaaf ergaan mataa isaa akkam karoora tarsimoo akkamitti achi gaya ka jedhu kuni qabsoo hidhannootii fi siyaasaa yookiin immoo siyaasaa fi waraana walfaana politiko military strategy ka jedhu kun handhuura tarsimoo qabsoo Oromooti jechuun hin danda'ama. Ka ammas mo'atee ba'e isa kana. Karaa nagayaatiin gaafii Oromoo deebisuun tasuma hin danda'amu. Kuni abjuudha. Garuu karaa nagayaatiin qabsaa'uun hin danda'ama. Tarsimoon karaa nagayaa hidhanno maleessa tarsimoo quxisuudha malee tarsimoo hangafaa miti. Kanaafuu warri tarsimoo karaa nagayaatiin Oromiyaa walabaa yookiin sirna jijjiirra jedhu harkatti fashale. Kana fudhachuun hin danda'ama. Keessattuyyuu 2018 mootummaan biltsiginnaa aangoo irratti dhufuun sababii tarsimoo dogoggoraa akka ta'e Oromoon hubachuu qabaa jechuudha. Ammaan boodas warri karaa nagaa qofaan qabsoofna jedhan ummata Oromoo hidhannoo hiikkachiisanii impaayera dullattii san suphuu warra barbaadanii jechuudha. Fincila ummataa kakaasuun hin danda'ama. Garuu tarsimoo waaltaa siyaasaa waraanummaatiin alatti fincilli uummatallee galma ga'uu akka hin dandeenye hubachuun murteessaadha. Kanaaf humniti guddaan har'a impaayera san keessatti humniti tarsimoo abaa'oo wooboodhaa. Tarsimoo kana gadi jabeessuudha. Tarsimoon kun kaayoo qulqulluu malee immoo galma ga'uu akka hin dandeenye. Abaa'oo wooboon ifatti kaayoo walabummaa Oromiyaa dhoksuu osoo hin ta'in ifatti addunyattis ummata Oromoottis labsuu qabaa jechuudha. Labsuu qaba. Ummata Oromoottis miseensattis barsiisuu qaba. Kanaafuu tooftaan dhodhoksuudhaa yookiin immoo fottoqqeedha nuun jedhu suni fashalee jira. Maraammartoo san keessaa hogganni Oromoo ba'uun murteessaadha. Dirqama ka jedhu gadi jabeessuun barbaada. Kanarra gara tooftaa tarsimoorra gara tooftaatitti dhufna.
waa'ee tooftaa dubbachuun iccitii waan ta'eef kanarratti waa guddaa hin jedhu. Garuu jaarmenni mataa isaa ka achiin nama ga'u jaarmaya jechuudha. Rakkoon Oromoo tokkoffaa rakkoo ilaalchaati. Lammata rakkoo tarsimoo qajeelaati. Sadaffaa rakkoo jaarmayaati. Gara jaarmayaatti yoo dhufne maqaa Oromootiin murnoonni dantaa murna dhuunfaa fi dhiphoo qabatanii qabsoo Oromoo afaan faajjessaa turanii jechuudha. Har'allee san keessaa hin baanenu. Oromoon har'allee namoonni dhuunfaa yookiin immoo murnoonni hagoon dantaa dhuunfaadhaa dursan, dantaa murnaa dursan ummata Oromoo bal'aa daangatti dhiibanii moggeessanii ajandaa dhoksaa achi keessatti tarkaanfachiisuun isaanii qabsoo Oromoo qancarsee jira. Kadhumaa tarkaanfii fudhachuu dhabuudha. Afaanumaan alalaasaa ooluudha. Qawwee dhukaasuun qofti immootiyyuu bu'aa fida jedhanii yaadulleen kijiba. Biyya san keessatti har'a shiftaa adda addaattu jira. Shiftaa mootummaattu jira. Mootummaan bilisiginnaa mataa isaa shiftaadha. Wayyaaneen shiftaadha. Faannoon shiftaadha. Abaa'oo Wooboon shiftaa akka hin ta'in kaayoo isaatiin mul'isuutu irra jira jechuudha. Kaayoo cululuqaa yoon qabaatiin, kaayoo walabummaa yoon qabaatiin qawwee fedhe dhukaasaniin galmaan nama ga'uu akka hin dandeenye, Oromoof bu'aa fiduu, jijjiirraa fiduu akka hin dandeenye kan akka gaariitti gajjabeessuun barbaachisaadha. Mootummaa bilisiginnaa yookiin nama dhuunfaa achii kaasanii eenyutu bakka buufna ka jedhulleen gaafii guddaadha. Yoo bilisiginnaa achii kaasanii waan bilisiginnaa gadi yookiin abiyyiin achii kaasanii waan gadi galoo abiyyii gadi yoo achi ka buusan taate ammallee kisaaraadha ummata Oromootiif. Maal diignee maal ijaarra ka jedhu akka gaariitti Oromoon qalbii dammaqiinsaatiin kiritikaalii ilaaluu qabaa jechuudha. Kana itti iyyinan nu jaalatanis, nu jibbanis, nu balaaleffatanis yookiin waan fedham nutti moggaasanis ifatti lallabnaa jechuudha. Kana kaayoon alatti waraanni bilisummaa tokko ka injifate kaayoo isaa dhoksee yookiin irra haguugee tooftaaf jecha ka injifate addunyaa kanarra akka hin jirre irra deebinee ibsuun barbaachisaadha jedha jaalle Cichaa. Kanallee kanarratti raawwadha gaafii lammata. Guddoon faadhu jaal karoorsaa akka gaariitti keessa deemtee nu ibsitee galanni kee bilisummaa ta'u. Jaal karoorsaa gaafiin Oromoo impaayera Itoophiyaa keessatti deebii argachuu ni danda'a jettee yaadda? Gaafiin kun gaafii waan haga ammaa dubbanne wajjin walitti hidhataadha. Impaayera Itoophiyaa keessatti bara Haayile Sillaasee irraa jalqabee Haayile Sillaaseen tariigaa irra quyyisee modernization waan jedhu tokko baraneessummaa isa san labse sunis in fashale. Bara darguudhaa sooshaalizim ka jedhu in ijaarra jedhanii sunillee rakkoo Oromoo yookiin rakkoo impaayera sanii ni furra jedhanii impaayera keessatti rakkoo Oromoo furuuf yaaliin godhame. Achi asis federaalessummaa bara wayyaanee yoo fudhannee jenne sunis ni fashale. Har'a maddamariin bilisiginnallee fashalee jira jechuudha. Kanaafuu impaayera Itoophiyaa keessatti rakkoon Oromoo taasuma deebii argachuu akka hin dandeenye. Impaayera keessatti gaafiin ummatoota cunqurfamoo biyya kamuu keessatti deebiin arganne. Addunyaa irrattis ta'ee impaayera Itoophiyaa keessatti rakkoon Oromoo furuu yaalamee dadhabame bar wal duraa boodaan yoo xiqqaate gara waggoota 50 yaalamee dadhabame waan kufe reeffa gangalchuun bu'aa tokkollee akka hin qabne. Kanaafuyyuu impaayerri diigamee walabummaan xumurama. Kana kun jaalannus jibbinus warri impaayera susuphuuf yaales warri immoo maqaa Oromootiin ajandaa dhoksaa tarkaanfachiises gaafiin kuni. Kanaafuu gaafiin kuni impaayera keessatti gaafiin Oromoo deebi'uu akka hin dandeenye ragaadha. Nu ragaa itti taanee jirra. Abboonni keenya ragaa itti taanii jiran. Itoophiyaan Oromoo balleessitee ijaaramte. Oromoo miti Itoophiyaa ka ijaare. Diina Oromootu Oromoo balleessee Itoophiyaa ijaaree jechuudha. Kanaafuu Itoophiyaa fi Oromoon walii faallaadha. Ibiddaa fi citaadha. Tokko yoo bade malee ka biraa hin jiraatu. Kanaafuu Oromoon jiraachuuf impaayerri Itoophiyaa diigamuu qaba. Kun diigamu nuu miti ka diigu ufiifuuf diigaa jira.
ufiif wal diigaa jira. Kanaafuyyuu impaayera xumura itti godhanii walabummaan xumuruun murteessaadha. Gaafiin Oromoo impaayera Itoophiyaa keessatti deebiin argatu. Gaafiin fakkeenyaaf Afrikoota yoo fudhannee jenne warri Ingiliiz jalaa bayan, warri Xaaliyaan, Faransaay jalaa bayan rakkoo isaanii impaayera san keessatti furachuu waan dadhabaniif kolonii ofirraa kaasan. Nulleen kolonii ofirraa kaasuu qabna, walabummaa labsachuu qabna, gaafachuu qabna ka jedhuun gadi jabeessa jaalchicha xumuradhe. Galatoomi waa baay'ee gaafachuu hin danda'a asirratti ammaaf garuu keessa seenuun barbaadu marsaa biraatiif nu haa ta'u. Warreen egaa akkuma sanatti itti deemna. Haa ta'u Oromoon qabsoon Oromoo gara fuula duraatti baay'ee furga'uu dideera. Waraanni bilisummaa Oromoo furgaasaa jira. Biyya alaa kana keessatti, diyaasporaa kana keessatti. Maaliif qabsoon Oromoo yeroo baay'ee ni qancara? Kana gaafan jedhu akka barbaade socho'uutti hin jiru. Fira diinaa fi gufuu qabsoo Oromootu keessa jiramu meeshaa kana wantoota qancaranii nama rakkisan kana akkamitti ibsitu Jaal Karoorsa? Kun gaaffii gosa dhumaati. Achumaan dhaamsa qabdan nu dabarsa. Wanti kun mee akkamitti ibsitu kana? Akkuma reefuu kana tuttuquu yaalee tokkoffaa rakkoo ilaalchaati. Gaaffii Oromoo sababiin qancarse keessaa tokko rakkoo ilaalchaati. Maal barbaada? Oromoon maal barbaanna ka jedhu irratti qulqullinni yaadaa, kaayoon qulqulluun dhabamuun tokkoffaadha jechuun hin danda'ama. Kaayoo kana galmaan ga'uuf tarsimoon barbaachisu, tarsimoon yeroo wajjin deemu, tarsimoon mooyataan jiraachuu dhabuun, itti aansee tooftaan kana galmaan ga'uuf karoorri tooftaa jiraachuu, tarkaanfii jiraachuu dhabuun, walumaa galatti jaarminni kanaaf hojjetu yookiin kaayoo kana galmaan ga'u ijaaramuu dhabuun, ka ijaarame illeen immootuyyuu dantaa namoota hagootti fi murna xiqqoo qabatee waan ka'uuf qabsoon Oromoo fadhii dofte jechuun hin danda'ama. Karaa biraatiin tarkaanfiin afaaniin dubbachuu malee sagantaa cululuqaa lafa kaa'uun ni danda'ama. Tarsimoo cululuqaa lafa kaa'uun hin danda'ama. Jaarmaya ijaaruun hin danda'ama. Garuu kana hojiitti hiikuun immoo murteessaadha. Rakkoon gurguddoon qabsoo Oromoo qancarse tokko kana. Ka biraa firaa fi diina addaan baafachuu dhabuudha. Firri qabsoo Oromoo eenyu ka jedhu. Diinni eenyu. Kan akka gaafii kana yoo addaan hin baafatin har'a biltsiginnaan diina mootummaati jechuun hin danda'ama. Sirnichi mataa isaa diina. Sirni impaayera koloneeffataa Itoophiyaa diina uummata qabsoo Oromooti. Itti aansuuf mootummaan sirna kana umrii dheeressuuf aangoo qabatee wal duraa boodaan qabatu diina qabsoo Oromooti. Namootaa fi murnoonni dhuunfallee kammoo keessatti riphelleen ni jira. Ila kana bokkuu qonyittii jedhaan Oromoon yoo gadaa keessatti bokkuun jallatte yookiin cubbuu wayii hojjatte yookiin yakkite yookiin maqaa nama balleessite bokkuu qonyittii falfala jedhaan Oromoon. Kanaafuyyuu bokkuun qonyittiin akkasii suni murnoonni bokkuu qonyittii taate fi jalloon qabsoo Oromoo keessatti maqaa qabsoo Oromootiin daldaaltu yoo jiraatte bokkuu qonyittii kana saaxiluun kun diina keessaati. Waggoota 30 dabran yoo fudhannee jenne keessattuu warri qabsoo kana hoogganaa ture godaananii gara biltsiginnaatitti galuun isaanii bokkuun qonyittiin sun nurraa godaante jechuun hin danda'ama. Ka har'allee qabsoo kana keessatti hafte. Waraana keessatti illee ka hafte bokkuun qonyittiin jalloon akkasii yoo jiraatte nurraa deemuu qabdi jechuudha. Oromoon kana saaxiluu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayoo walabummaa ifatti labsee qawwee isaa wajjiin ummata addunyaattis ummata Oromoottis miseensa isaatitti illee himaa lallabaa deemuu qaba. Dhaamsa jedhu gadi jabeessa. Kadhumaa ABO'n humna tarsimooti har'a. Humniti biyya san keessatti impaayera san keessatti impaayera san buqqisuu fi murteessaa ta'e yookiin sirna haaraa ijaaruuf murteessaa ta'e walabummaa labsuuf murteessaa ta'e ABO'dha. ABO'n akka barshe'ee
gamtaa namoonni dhuunfaa waaman, gamtaa humnoonni Itoophiyaa naafxanyoonni haarofni waaman keessatti qooda fudhachuun salphina guddaadha. Kana qooda keessatti fudhachuu hin qabu. Gamtaa tarsimoo Oromoon jalqabuu qaba, Oromoo waamuu qaba. Gamtaan Oromoo eega jabaateen booda gamtaa tooftaadhaa yoo ka barbaachisu ta'e ABO WOBOn waamu malee waamuu qofaa osoo hin ta'in kaayoo walabummaa Oromiyaa dhoksuu fi tooftaan haguuguu osoo hin ta'in ifatti ummata addunyaatiif ummata saboota fi sablammoota biyya san keessa jiraniifis miseensaafis labsuun murteessaadha. Kana godhuun dirqamaa jechuudha. Kanaafuu dhaamsa ka dabarsu ABO WOBOn kaayoo isaa qulqulleessee fuulduratti galda'ee gamtaa tarsimoo Oromootii fi gamtaa tooftallee godhuu danda'a. Addunyaan humna laala. Yoo humna qabaatte kaayoo maal hordoftaa? Shororkeessaa, fottoqaa maal wanni jedhu sun tasumaayyuu waan madaala kaasuu miti jechuudha. Yoo humna qabaattee dantaa humnoonni addunyaa barbaadan ka tiksitu taa'e kana si kabajuu jechuudha. Kaayoo kan kee dhoksitee deemtuuf kabajaan argattu yookiin ulfinnan argattu. Kaayoo kan kee toltus, hadhooftus, mi'ooftus ifatti ani Oromiyaa walabaa ijaaruun barbaada. Sirna koloneeffataa impaayera Itoophiyaa diigamuu qabaa jettee yoo ol baatee qoma dhiibdee itti himte kabajaa argatta. Kanarratti yoo humna qabaatte murteessaan sihii jechuudha. Si shelatu, si kadhatu. Fixadhe jaalchicha. Ayyee guddaa ulfaatu jaalkaroorsa akkuma gaarii waan barbaachisuu fi dhimmoota qabsoo Oromoo irratti nu ibsite gabaabsinee akka kanatti waan mimmi'ooftuu yeroo yerootti waan qabsoo Oromoo hadhaa jalqabaa jirra. Sirritti gadi buufnee irraa haasa'uudhaaf ni deemna. Haaluma kanaan gaggabaabsinee simbiraan geenya. Egaa daawwattoota keenya karaa Feesbuukii, Yuutuubii fi Instagiraamii, Telegiraamii nu hordofa. Egaa sagantaan keenya itti fufa. Wantoonni qabsoo Oromootiif hamma walabummaa Oromiyaatti nuti sagalee qabsoo Oromootiif, kaayyoo Oromootiif galmaan karaa itti geenyu irratti itti fufna. Jaalkaroorsaa guddoo ulfaadhu fayyaa ta'e deebiin siin jedha. Ayyee sagantaa bareedduu tanarratti na dhiyeessuu keetiif jaalchichaa goobaa ulfaadhuun jedha kabajame.